hordoftoota OBN Cyber Media akkam jirtu oduu fi odeeffannoo har'aaf jennes qabannee dhiyaanneerra. Oduu fi odeeffannoowwan kanneen kana isinitti immoo ani Zinnaash Dassaalenyii hanga xumuraatti nu faana tura. Itoophiyaa fi Chaayinaan qindoomina loltummaa biyyoota lamaan gidduu jiru guddisuuf walii galanii jiilli Itaamaajoor Shuumii Raayyaa Ittisa Biyyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaan durfamuu foorumii 11ffaa Beejiing Shaanshaa irratti hirmaataa jiru. Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaan foorumichaan cinaatti ajajaa humna waloo loltummaa Chaayinaa Jeneraal Luwee Zhaalii waliin dhimma waloo irratti mari'ataniiru. Qaamoleen lamaan damee walfarii, cehumsa teeknooloojii, galtee loltummaa fi ijaarsa humna loltummaatiin qindoominaan hojjechuu fi qindoomina isaaniis gara sadarkaa olaanaatti ceesisuuf walii galtee irra ga'uu isaanii Raayyaa Ittisa Biyyaa irraa odeeffanne. Waraqaa eenyummaa argachuun mirga lammiilee qofa osoo hin taane mirga namoomaati jedhe tajaajilli koominikeeshinii mootummaa. Guyyaan beekamuu Idil Addunyaa fulbaana 6 bara 2017 Itoophiyaatti sirnoota garaagaraatiin kabajameera. Waraqaa eenyummaa argachuun mirga ofii kabachiisuu, dameewwan hawaasummaa fi diinagdeen hirmaannaa hunda galeessa taasisuuf barbaachisaadha jedhameera. Mirga beekamuu akka qabus tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibseera. Guyyaan beekamuu akka addunyaatti fulbaana 16 kabajama. Akka Itoophiyaatti immoo fulbaana 6 bara 2017 mirga lammiilee irratti odeeffannoo kennuun kabajameera. Fulbaana 6 hanga 13 bara 2017 tti sadarkaa biyyaalessaatti duulli galmee waraqaa eenyummaa biyyaalessaa kan adeemsifamu ta'uunsaa simameera. Sirna waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaan hanga ammaatti lammiileen miliyoona 10 galmaa'u tajaajilichi beeksiseera. Guyyaa beekamuu ilaalchisuun piroojektii Itoophiyaa ijoo kan ta'e waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa jiraattonni akka galmaa'aniif sosochiin akka taasifamu ibsameera. Keemikaalli sammuu namaa hadoochi kookeen jedhamu Finfinnee irraa gara Baahir Daar galuuf ture to'atameera. Qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti itti gaafatamaan qorataa yakkaa komaandar Nibratuu Mollaa akka jedhanitti kiniiniin kookeenii 448 gara magaalichaa galfamuuf ture to'atameera. Kiniiniin sammuu namaa hadoochi kunis to'atamuu kan danda'e eeruu uummanni laateen ta'us eerameera. Kookeeniin to'atames dhabamsiifamuusaa odeeffannoon poolisii naannoo Amaaraa irraa arganne ni mul'isa. Ameerikaan filannoo marsaa 47ffaa ishee ji'a sadaasaa keessa raawwachuuf qophaa'aa jirti. Paartii Riipaabilikaanotaa bakka bu'uun kan kaadhimaman Doonaald Tiraamp yeroo 2ffaaf yaalii ajjechaaf saaxilamuun isaanii himameera. Miseensonni tika nageenyaa Ameerikaa aggaammii yaalii ajjechaan kun fashaleessineerra jedhu. Yaalii ajjechaa yeroo 2ffaaf Doonaald Tiraamp irratti raawwatame ilaalchisuun Massin Baqqalaa waan qindeeffate qaba. Ji'a lolisaa darbe keessa pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp duulana filadhaa taasisuuf naannoo Peensilvaaniyaatti wayita haasawaa gochaa turan gurarra rasaasaan rukutamanis harka rabbiitiin du'a jalaa baraaramuun isaanii ni yaadatama. Yaalii ajjechaa kanaanis shakkamaa gochicha raawwate dabalatee duula filannoo kana kan hordofaa ture deeggaraan Tiraamp tokko lubbuun isaa darbeera. Kan gara mana yaalaa geeffaman Doonaald Tiraamp balaa mudate xiqqoo ta'uu fi naannoo gura isaanii irratti dhiigni akka mul'ate miidiyaalee addunyaa hedduun gabaafameera. Ilmi Doonaald Tiraamp Juuniyaris karaa akkaawuntii isaanii eksiin ergaa dabarseen abbaan kiyya Ameerikaa eeguuf qabsoosaa hin dhaabuu jedhee ture. Pirezidaantiin biyyattii Joo Baayidenis gocha raawwatametti gadda isaanii ibsuun Tiraamp nagaa ta'uu isaanii waan gaariidha, Ameerikaatti seermaleessummaan akkanaa bakka hin qabu jedhanii turan. Haa ta'uti pirezidaanti Joo Baayiden ji'a lamaan dura akka isaa jedhan malee ji'a lamaan booda eda kaleessa yeroo 2ffaaf yaaliin ajjeechaa Doonaald Tiraamp irratti raawwatamu biiroon qorannoo federaalaa FBI beeksiseera. Yaaliin ajjeechaa kun naannoo Filooridaatti dirree tapha golfii isaanii irratti wayita taphataa jiran raawwatamuu himameera. Yaalii ajjeechaa Tiraamp irratti aggaamame kanas miseensonni itti kana geenyaa biyyattii fashaleessuu kan beekse FBI namichi ajjeechaa raawwachuuf shakkame kun dirree tapha golfii irraa meetira 100 fagaatee akka mul'ates ibsameera. Shakkamaan kun meeshaa waraanaa AK-47 fi meeshaalee biroo bakka isaanitti dhiisee konkolaataan sokkus hordoffii taasifameen to'annaa jala oleera. Akka miidiyaalee Ameerikaatti yaalii ajjeechaa kanaan kan shakkame jiraataa Hawaay kan ta'e Raayaan Weesley Ruut nama ganna 58 akka ta'e mirkaneessuun gabaasaniiru. Yaalii ajjeechaa jalaa kanafan pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp bakka nageenyi isaanii eegametti akka argaman aangawoonni Ameerikaa beeksisaniiru. Namoonni anaa jettanii yaaddoo keessa jirtanii fi hawwii gaarii keessan kan naa ergitan hunduu isinan galateeffadhaa kan jedhan Tiraamp deeggartoota isaaniifis amma nagaan qabaa kan jedhu karaa imeeliitiin ergaa isaanii dabarsaniiru. Waan barbaade dhufullee kara duubaatti nan deebisu gonkumaa harka hin kennadhus jechuun Doonaald Tiraamp kutannoo qaban ibsaniiru. Yaaliin ajjeechaa lameenuu wayita xiinxalamuu filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa sadaasa 5 gaggeeffamuuf nageenya kaadhimamtootaa eeguun sadarkaa yaaddeessaa irra ga'uusaa agarsiisaa jedhamaa jira. Qorattoonni sanyii dhala namaa moggaasni bakki argama sanyii dhala namaa inni jalqabaa Itoophiyaa ta'uu irratti walii galu. Maaliif akkas jedhan jechuun keessanis hin oolu. Sababiin isaa Itoophiyaan madda sanyii dhala namaa waan taateefi.
Ministeri Turizimi koda fudattoota garaa garaa waliin ta'uun guyyaa turizimii addunyaa magaalaa Finfinneetti kabajuuf qophii taasisaa jira. Baayisaa Maltoo guyyaa turizimii addunyaa ilaaltisuun waan qindeeffate qaba. Dhalli namaa erga uumamee jaarraa hedduun lakkoofsisus qorattoonni sanyii dhala namaa garuu argama haala namaa qorachuuf ammallee qorannoo isaanii addaan hin kunne. Ragaalee garaa garaa irratti hundaa'uun tabba ba'anii allayyaa bu'anii dachee qotanii saamuda argatan laabiraatoorii keessa galchanii umurii namaa tilmaamuuf dhama'u. Qorattoonni sanyii dhala namaa moggaasni bakka argama sanyii dhala namaa inni jalqabaa Itoophiyaa ta'uu irratti walii galu. Maaliif akkas jedhan jechuun keessan hin oolu. Sababiin isaas Itoophiyaan madda sanyii dhala namaa waan taateef kun immoo gama turizimiin Itoophiyaa addunyaa irratti beeksiseera. Turizimiin sadarkaa addunyaatti sharafa maallaqa olaanaa maddisiisuu fi hojiiwwan miiliyoona lakkaman deeggaruun dinagdee addunyaa tubuu keessatti shoora olaanaa taphataa jira. Bu'aa yaadama ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed kan ta'e maaddii biyyaaf iddoowwan hawwata turizimii kanneen akka halalaa keellaa, cabaraa curcuraa, wancii fi gorgoraa misoomsuun qabeenya uumamaa naannichatti argamuun beeksisuun bu'aa olaanaa galmeessisaas jira. Yaaleewwan kunneen eegumsa naannoo itti fufiinsa qabuuf dursa kennuun turizimii guddisuuf carraa hojii uumuu fi jiruuf jireenya hawaasa naannichaa guddisuuf yaadamanii kan ijaaramanidha. Biyya keenya Itoophiyaattis turizimiin sagantaa fooyya'insa dinagdee mootummaan eegalchiise keessatti bu'uura cimaa yoo ta'u utubaawwan furtuu ta'an shanan keessaa tokkodha. Hojiileen kanneen akka maaddii biyyaaf jiran damee turizimii guddisuuf, daawwattoota hedduu hawwachuuf, sochii dinagdee si'eessuuf, carraa hojii uumuuf, iddoowwan hawwata turizimii misoomsuu fi fooyyessuuf kaayyeffatamanii hojjetamaa jiru. Ministeri turizimii gaadii fi dhaabbata biyyoota gamtoomanitti koomishinii dinagdee Afrikaa waliin ta'uun fulbana 7-9 guyyaa turizimii addunyaa magaalaa Finfinnee yaadannoo injifannoo adawaatti kabajuuf qophii xumuru beeksiseera. Sagantichi irratti saatalaayitiin odeeffannoon turizimii Itoophiyaa kan ifoomu yoo ta'u akkasumas Itoophiyaaf kan jalqabaa kan ta'e Origins Travel Market ifatti kan eegalchifamu ta'uu ministeri turizimii ambaasaadar Naasisee Caalii kan himan. Sagantaa kanarratti ministeroota biyyoota miseensa egaa dabalatee qooda furattoonni biyya keessaa fi alaa ni hirmaatu. Akkasumas egzibishinii fi agarsiisni garaa garaa ni dhiyaata jedhamee eegama. Itoophiyaanis carraa kanaan qabeenya uumamaa dilbii qabdu beeksisuuf haala akka mijeessutu himama. Dorgommiin daddaraaroo sagalee dabalatee namoota kennaa garaa garaa qaban wal dorgomsiisaa ture xumurame. Miirrii fi dorgommiin kun akkam ture kan jedhu irratti Haabtaamu Makoonnin waan qindeeffate qaba. Daddaraaroon OBN warreen qaxalee golee Oromiyaa irraa walitti waawwaamee wal dorgomsiisaa ture xumurame. Kaan sagaleen, kaan immoo shubbisaan, kan biroo kennaa addaatiin as bahuun dorgommii kanarratti hirmaatan. Akkuma muraasni dorgommii kana yaalanii marsaa kana ga'uu dadhabanii deebi'an kanneen dorgommii kanarratti dandeettii isaaniin daawwattoota ajab jechisiisan danuudha. Dorgomtoota kanneen keessaa dargaggoos Raafeel Faantee isa tokko. Dargaggoo Suraafeel dorgommii daddaraaroo kanarratti sagaleen dorgomuun tokkoffaa bahe. Badaasas birrii 300,000 fi waancaan galate. Kormaa Seenxoo fi Galaanaa Ciibsaa immoo sadarkaa lammaffaa fi sadaffaan xumuruun badhaasa birrii 200,000 fi 100,000 walduraa duubaan argataniiru. Dorgommiin daddaraaroo sagalee kiiloolee qofaan hin turre. Dargaggoota oladeemoo boruu abdii aartii Oromoo ta'anis dhalootaaf gumaacheera. Kanneen keessaa agarsiisa dandeettii addaan dorgommii daddaraaroo irratti tokkoffaa kan bahe Gabbisayoo Kabbadaati. Hayyicha alangeen murteessicha elaaf ilaamee yaa'ee tolchicha kootu dhufee qoraa qorticha gogeessaan gadaa dursicha bulii bulchi eeyyee bulii bulchi. Dorgommii kanaan boodas Gabbisayyoon miira isaa akka kanaan qoodeera. Namni taa'ee ilaalu osoo hin taane baay'ee ulfaata. Chaalenjii guddaa qaba. Qabiyyee qindeessuu irratti, maatiriyaalii dhiyeeffachuu irratti, akkasuma shaakala irratti baay'ee ulfaata. Garuu rabbi na gargaaree asiin ga'eera. Dorgommii daddaraaroo kanarratti Abrahaam Soorii agarsiisa dandeettii addaan daddaraaroo lammaffaa ba'uun xumure. Dorgommii kanarratti morkattoonni shubbisaas kan hirmaatanu yoo ta'u gariin waajjibilaa tokkoffaa ba'uun badhaasa argateera. Daddaraaroo kana qopheessuun abbaa cidhaa kan ta'e OBN aadaa fi duudhaan uummata Oromoo iddoo isaaf malu akka ga'uuf OBN cimsee hojjetaa jedhan daayirektarri olaanaa itti aanaa fi itti gaafatamaan muummee sagantaalee OBN gazaxeessaa Korree Shaanqulleen. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa eenyummaan sabaa goobanee akka mul'atu kutannoodhaan hojjetaa jira. Misoomni hunduu walitti hidhatee akka deemu fedhii guddaatu jira. Tokko xumuranii kan biraatti deebi'uudhaaf yeroon hin jiru. Akka OBN'tti hojiin kun kan nama biraatu irraa eegnu osoo hin taane hojii keenya qajeelfama kennamu fudhachuudhaan hojii aartii fi aadaa iddoo saba kanaan walgituun gahuudhaaf mamii malee hojjetaa jirra. Baraan barruu horan waan ta'eef hojiin amma booda dhufu kan ammaa fi isa duraallee akka caalutti cimnee hojjenna.
kabajamtoota hordoftoota OBN Cyber Media oduu fi odeeffannoon har'aaf qabanne kanuma nu hordofan faana waan turtaniif ulfaadha.